walgahii waloo mana marii bakka bu'oota uummataa fi mana marii federeeshinii jaaffaa bara hojii shanaffaan hojii bara kanaa pirezidaantii Taayyee Asqasillaaseetiin ifatti banamee jira. Pirezidaantii Taayyee Asqasillaasee walgahii kana wayita banan mootummaan bara hojii 2018 oomishaa fi oomishtummaa fooyyessuuf sosochii olaanaa fi daandii tarsimaa ta'e ni fayyadama jedhanii jiru. በ2018 በጀት ዓመት 9 በመቶ ጠቅላላ የሀገር ውስጥ ምርት እድገትን ለማረጋገጥም ይተጋል። mootummaan bara hojii 2018 guddina diinagdee dhibbeentaa 9 galmeessuuf ni hojjeta. Kana milkeessuuf mootummaan oomisha qulqullinaa fi baay'ina isaa ni dabala. Alergii dorgomaa ta'e tooftaalee diinagdee saffisiisuuf ooluu ni dhugoomsa. Akeekaawwan oomisha dabalan tarsiimoo dameewwan dhuunfaa hirmaachisan fayyadamuun investimentii fi qusannaa biyyaalessaa gochatti jijjiiruuf ni hojjetama. Mootummaan rakkoo diinagdee gama oomishaa ittisuuf qonna ammayyeessuu fi qaala'insa jireenyaa furuuf cichoominaan hojjetas jedhan. ግብርናችን በተፈጥሮ ላይ መሰረታዊ ፍላጎቶቻችን ደግሞ በውጭ ምርቶች ላይ ጥገኛ በመሆናቸው ለዓለም አቀፋዊ ተለዋዋጭ ሁኔታዎች ተጋላጭ አድርጎናል። qonni keenya uumama irratti fedhiin bu'uuraa keenya ammoo oomisha alaa irratti hirkataa ta'uun keenya haalota jijjiirraa addunyaatiif nu saaxilee jira. Kanaaf mootummaan diinagdee dorgomaa dhugoomsuuf oomisha qonnaa daran saffisiisuuf ni hojjeta. Oomisha dabaluun tooftaalee qonna haaraa hordofuun kan hojjetamu taas jedhanii jiru. ምርታማነትን በማሳደግ አቅርቦትን በማሻሻል የዋጋ ግሽበትን ትንተና አቅምን በማዳበር የግብይት ስርዓቱን በማዛመን እንዲሁም በከተማን ግብርና በሌማት ትሩፋት oomisha guddisuun dhiyeessii fooyyessuun qaala'insa gatii fooyyessuuf sirna bittaa fooyyessuuf qonna magaalaaf maaddii guutuu fi oomishaalee indaastiriis dabaluun qaala'insa jireenyaa lammiilee rakkise hir'isuuf mootummaan itti fufiinsaan ni hojjeta. Hojiilee qonnaa roga hundaan fayyadamuun bu'aa barbaachisu argamsiisuufis kan hojjetamu akka ta'e himanii jiru. የግብርናው የልማት ዘርፍ ሁለንተናዊ ብልጽግናን ለማረጋገጥ ወሳኝ መሆኑን መንግስት በእጅጉ ያምናል. hojiin misooma qonnaa badhaadhina damdaneessaa dhugoomsuuf murteessaa ta'uu mootummaan ni amana. bara qonni keenya oomisha aadaa keessaa bahuun tumsa teeknooloojii, faayinaansii fi misoomaa dandeettiitiin akka deeggaramu xiyyeeffannoo addaan ni hojjetama. guddina dhibbeentaa 6.8 akka galmeessu ni taasifama. Wabii nyaataa mirkaneessuuf hojiilee qonna jallisiitiif xiyyeeffannoon kan kennamu akka ta'e seeranii jiru. Galteewwan qonnaa biyya keessatti oomishuu keessattuu warshaa oomisha xaa'oo karoorfame hatattamaan akka xumuramu taasisuuf kan hojjetamu akka ta'e seeranii jiru.